Madda ispoorteessitootaa kan ta'e godinni Arsii keessumaa boqqojjiin dirree bal'oo loowwan hedduutti horsiifaman oomisha garbuu fi qamadii qilleensa jireenyaaf namatti toluun kan beekamtudha. Gootota ispoortii atileetiksii Arsii fi Oromiyaa bira darbee Itoophiyaa addunyaa irratti beeksisan horachuunis beekamti. Waa'ee gootota boqqojjii kaafnu yeroo jalqabaatiif Arsii irraa Awwaash ce'ee dirree ispoortii atileetiksii irratti kan mul'ate atileet Hajjii Bulbulaa kan dagatamu miti. Mura bara 1970mootaa fi jalqaba bara 1980mootaa keessa atileet Hajjiin ardiilee addunyaa kanneen akka ardii Afrikaa, Eeshiyaa, Ameerikaas ta'u Awurooppaa baay'eetti dorgomuudhaan gamatti haala dinqisiisaadhaan mo'ateera. Atileetii cimaa nama dhiisii roobnutti hin dhaqqabu jedhamaas tureera. Jaboon keenya har'aa seenaa nama jabaa kana qabatee dhiyaateera. Behind the Ethiopians, but no question about it. 1988, they are the world champions. Ani kan itti dhaladheetiin jedhee gara Leemuu Roggichaa yookaan fi Leemuu Mikaa'elaa jedhama zabana Yuusaniititti. Innaa itti dhaladheetiin jedhee Leemuu Roggichaati yookaan mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa Leemuu mana barumsaa jedhama. Achitti baradheeti achi sadarkaa lammaffaa haaskuulii yookaan gara boqojjii naannoo boqojjiitti ol galeetiin jedhee jechuudha. Dhugaa ani mana barnootaa seenu isaan hurmiidhaan na caalu mana barnootaa jiranii mana barnootaa sadarkaa tokko lammaffaa kan Leemuu sirbaa irratti barachaa turre isaanis achitti baratanii yeroo san fiigicha gabaabaa kaachaa turanii yeroo san irraan nan beeka. Rooba oduu dhufaatiin jiru argeeti itti fiiga jechuudhaan. Roobni duubaan dhufaatii yoggaa jiraateetiin jedhe akka bahu yookaan akka harkaa kuteetiin deemu waan beekuufi rooba oduu dhufaatiin jiru mana barumsaatiin illee yoo baheetiin jedhe daftarii kiyya harkatti astakakkalee yookaan sirreesseetiin qabadheeti akkasumatti keessa kuteetiin lixa. Roobni sun oduu irra naqqabeetiin hin jedhin xiqqaataatiin olii sa'aatii tokkoo fi naamina yookaan fi kiiloomeetira haga 10 ka gayeetiin jiru roobni dhufeetiin na bira gayeetii yookaan isa narratti buusuu jammareetiin jedhe illee fiigeetiin jedhe roobni sun nan dhaqqabu ani jalamaa kuteetiin ba'a jechuu. Mana barumsaa yeroon galu bara 1975 itti fakkaate yeroon mana barumsaa galee waan dogongoruu baadhee yeroon mana barumsaa galu sanii Hajjii Bulbulaa hin fiiga hin agarra. Hajjii Bulbulaa yoo fiigu hamma muraasa nus duukaa fiigna. Inni fiiga kophuma isaa fiiga. Yeroo san duukaa isaa fiigna. Dhugaadhaan dhugaa dubbannee ispoortii yoo hojjetan lafti isaan dhufan baadiyyaarraa dhufu. Baadiyyaadhaa kaanii yoggaa dhufan haga dhaqanii magaala Leemuu yookaan timirti beetii yookaan haayiskuul mana gaanitti fiigichaan kan dhufan. Suuta deemuun jaalatanii nama fiigichaan galanii yoo galanis achi galanii hojii ofii warra waliin kan hojjechaa turanidha. Nama ispoortii sirriitti jaalala guddaa qaban yeroo hunda suuta deemuun jaalatan. Hajjiin barumsa illee baay'ee cimaadha. Nama iddoo dheeraa dhufee deddeebi'ee baratu anillee asii naannuma kana hojii isaatii dabarsinee fiigee dhufaa inni illee fiigee dhufaa asitti istaadiyoom mallassanyaa gisee sana hojjennu mallassanyaa hojjennu inni askuulii baratan mallassanyaan baradha. Baruma sana nama kufee ka'ee to'arraa Hajjiin dhugaa oduu fiigu kufee bakka kufuu ka'ee deebi'ee tokkoffaa ba'a. Ijoollummaa irraa jammareetii akka namni na durseetiin yookaan na injifateetiin jedhu waan hin barbaannee fi ijoollummaa irraa jammareetiin mana barumsaa illee oduun galiin hin dura namni tokko akka injifatu illee hin barbaadu. Deebi'iiti gizima san irraa jammaree horiin tokko fiigeetiin jedhe qotilee illee yoo midhaan illee kunoo ayiddaa jedhama isa dhoofneetiin jennu horiin qotiyyoo na harkaa baheetiin jedhe qotiyyoo sana dadhabsiisee deebisa malee dhiiseetiin biraa deebi'uu illee fedhiin qabu. Innaa akkasitti jammareetiin yookaan akkatti
jalqabeetiin jedhe gara sirratti jechuun mana barumsaa immoo haga seeneetiin jedhe fiiginsa irratti seeneetiin jedhe bakka namni na injifatullee hin jiru yookaan gaaf tokkollee injifatameetiin beekeetiin hin jedhu. Mana barumsaatirraa ka'ee yeroo san fiigichi keenya mana barumsaatirraa gara aanaatitti dhufne yeroo aanaalee bulbulootitti dhufnu dammoo hajjiidha walitti makamneet walfaana aanota hundaan hin dorgomna. Erga aanota waliin dorgomneen booda dammoo gara awraajjatitti awraajjaa Cilaaloo jedhama yeroo san gara awraajjatitti waliin dhufne haala siin akkasitti kan deemaa turreedha. Hajjiin baay'ee beekamaa fi baay'ee jaalatamaa kan ture. Anis dammoo isuma ilaalee kanan fiigduu ta'e. And the hill is about 558 metres away from the start, and they're making their way to the hill at the moment. And as expected, it's the Kenyans and the Ethiopians who are very much at the top of the field. It looks like Murus Iftarii fi akka Abbabaa Biqilaa akka Maamoo Waldee barumsa irratti jechuu seenaa waan tokko dhagaa malee namni sirriitti beekne yookaan fi bakka yoo sanii isaan bu'aniitiin jedhanii seenaa isaanii bicha waan tokko hordofaa televezyiinaan illee baay'inneetiin hordofnu reediyoo irratti waan tokko dhageenyeetiin jennu Abbabaa Biqilaa akkana injifatee Deebii Maamoo Waldee Murus Iftarii akkanatti injifateetiin jedhaniitiin seenaa hordofnee dhagaa malee wanti qaamaan yookaan fi akka ammaa kanatti televezyiinaan illee wanta tokko hordofneetiin argineetiin baay'ee wanti beeknu hin jiru jechuudha. Yeroo san keessattuu atileetiksii irratti ijoolleen ciccimoon baay'een yeroo itti argamaa turan. Sanan keessaa Haajii Bulbulaan Boqqojjiirraa dhufa. Haajii Bulbulaan kun waggaa dhufu Haajii Bulbulaa akkasumas Faaxumaa Roobaa kanneen birootillee baay'een achirraa maddaa dhufaniyyuu waggaa achii dhufan sanii barsiistota achi jiran wajjin wal qunnamtii cimaa waan qabnuuf fakkeenyaaf Sabsibee Aaxilaaw akkasumas obbo Asfaaw Banabbaruu isaan wajjin baay'ee ogummaadhaanis walitti dhufnuuf ijoollee kana bifa qindaa'een Arsii bakka bu'anii akka dorgoman gochuu irratti gahee olaanaa taphachaa turre jechuudha. Kuma 10 fi kuma 5 illee gara Qaaraa illee deebiitii ግማሽ ማራቶን ከጀረሙ hinjira isaanillee namni na injifateetiin jedhu hin jiru yookaan namni dursee na fuuldura bayeetiin jedhu waan hin jirreefi yoo san yaw ብሔራዊ ቡድን filatameeti Arsii keessaa jechuun akka biyyattiitti akka bakka bu'eetiin gara Finfinneetti filatameetiin sababa achirraan dhufeetiin bakka san bu'eetiin jedhe jechuudha. Yeroo san sadarkaa piroofeshinaaliin odoon ta'in sadarkaa amaataraatiin hojjechaa turre jechuudha. Bilisaan hojjechaa turre. Barsiistonni kunillee bilisaan hojjechaa turan. Haa ta'u malee wanti barbaadamu bu'aadha. Bu'aan yeroo san argame immoo baay'ee olaanaadha. Fakkeenyaaf Haajii Bulbulaa waggaa finnu Faaxumaa waggaa finnu akkanumatti nutti toleetii miti. Maatiin isaanii ijoollee nuu kennuudhaaf fedhii qaban. Maatiin isaanii keessattuu ijoolleen dubaraa akka heeruman barbaadan. Dhugaa irratti yoo fudhanneetiin jenne maatiin akka finnu namni barbaadu hin jiru fedhii qabanii tokkoffaa mana barumsaati yookaan egaa mana barumsaa galteetiin jette barumsa keetitti fufteeti yookaan akkasitti cimtee deemuu sirra jira malee ispoortii jechuun hin beekanillee namni kennoo sanii. Fakkeenya kan taatu turan Haajii Bulbulaati. Kaka'umsa dhugaa rabbiiti kan aana kaka'umsa kan godhan Haajii Bulbulaati. Dursanii Haajii Bulbulaati. Kan isa dursan hin jiran ishu. Haajii Bulbulaadhaan waggaa dheeraafan beeka. Haajii Bulbulaa hiriyaa kootisi. Haajiin immoo akka seenaa biyya kanaatittis keessattuu seenaa atileetiksii Arsii keessatti atileetii hangafa fakkeenya guddaa ka atileetota Arsiidhaa kanadha urjii ta'anii addunyaa irratti beekamanii alaabaa biyya kana olompik irrattis wal dorgommii addunyaa irrattis
warra alaabaa biyya kana mirmirsaa jiraniif fakkeenya kan ta'e kan bu'uura ta'e burqaa Arsiiti jechuun danda'a. Guddina mana sirreessaa Oromiyaatitti kan nu fudhate tokkoffaa hajjiidha. Gaafa hajjiin gara kilabiitti galeetoo Finfinneetti haammatame kilabii keessatti galee haammatame jedhu dagmoo ana hanga mana dirasii dhufeeti anaa fi Faaxumaa akka fudhatamnu kan nu taasise. Leenjisiitiin uduun ta'in yoo sana anillee waan hirmaadheetiin dirree kana keessa tureetiin jedhee fi warri na duubaan dhufaniitiin jedhan akka Daraartuu Tulluutiif deebii akka Bashaadduu Dabalee akka Faaxumaa Roobaa kanneen agaa mana dirasii deemeetiin maraaroo amma Faaxumaa Roobaatiif Bashaadduu Dabalee sun kifla agara jechuu gara maraarooti asii kiiloomeetira 17 fageenyi jechuun achi dhaqeeti achi lukaan dirasii deemeetiin achi fideetiin dhufeetiin akka Addis Ababaa galanii yookaan Finfinneetti galaniitiin poolisa onnaa itti hirmaatan yookaan isa akka kilaba san keessa galan godheeti achirraa jammaraniiti jarrilleen ana hordofaniitiin ba'an jechuudha. Takkitti ciniinnannaan duubatti deebi'uu ni jiru. Afotti malee ham bootaa dhaabbatutti dhaabbata malee duubatti deebi'ee akka atileetota ammaa kana duubatti galanii qilleensa dallawatanii fiiguu ni jiru. Hajjiin baanaan bahee hajjiin xumuraan xumuree kanaafuu wanneen innis qabu xiqqin innis qabu kutannoon innis qabus atileetota irraa amma fakkeenya ta'an kana hundaafuu bu'uurri isaa. Atileet Hajji Bulbulaa yoo inni fiiguu yeroo muraasaaf dhaqqabee jira. Yoo nu biyyarraa dhufnu inni atileetii cimaa ture akka biyyaatitti illee akka addunyaatti illee Hajji Bulbulaa gizee inni fiigu almost fiigicha 2-3 argee jira. Atileetii baay'ee cimaa yeroo sanitti atileetii eenyullee bira hin geenye ture. Kanaafuu Hajji Bulbulaa dura seenaadhaan beekaa seenarraan dabaleet immoo yeroo 2-3 fiigichisaallee argee jira. Atileetii cimaa ture. Hajjiin baay'ee nama cimaa. Hajjiin fiigicha 5,000, 10,000, 3,000 walakkaa maraatoonis nama fiigaa ture. Hajjiin seenaa atileetiksii Arsii keessatti seenaa guddaa nama qabu, nama hin irraanfatamne, nama seenaan isaa yeroo hunda ka'uu qabu. Kana qofaa miti Hajjiin miila qullaadhaan asallaadhaa dhufee atileetota muuxannoo gurguddaa qaban, atileetota immoo biheeraawii ta'an miila qullaadhaan dhufee jaalmeedaa asirrattis nama mo'ate jechuudha Hajjiin. Hajjiin iddoo eeggamutti kan bu'aa fiduu fi haala ittiin fiiga jedhaniin kan fiigee nama gammachiisu waan ta'eef haalli fiigichi Hajjii baay'ee kan nama gammachiisu. Asalxaanyonni keenya namoota nullee leenjisanii nullee fiigsisan isarratti kan bu'aa guddaa eeggatan hundi isaaniitiyyuu bakka ilmoo akka ilmoo isaaniitti guddisanii akkuma immoo isaan leenjisanitti leenjii isaan kennan san fudhatee leenji'aa fi ture leenjifamees bu'aa guddaa fidaa ture waan ta'eef akkuma maqaan isaa ka'e kanatti immoo akkasumatti kan isaanis akkuma ibsisanitti kan itti gammadanii fi kan baay'ee fiigaa cimaa kan turedha ta'uudha sirriidha. Gizee san bunnaa kilabii irraa immoo umeellaan jira isaan bunnaa kilabii jiraniif gizee san Hajjiin gizee boqonnoo isaanii kana bashannana illee jaalata. Dhiphachuu illee barbaadu Hajjiin. Maali bakka dhiphachuun barbaadu inni maaliif iyyuu iddoo itti dabarsinu deemnee ijoollee naannofnee laallamina mana jedha magaalaa keessa illee deemee gizee boqonnaa isaa ilaala. Saniin booda deebi'ee irafti isaa fudhateeti boqonnaa fudhatee deebi'eeti achiin booda immoo shaakala sa'aatii 11 irratti 10 irratti deebi'ee shaakala godha. Shaakala sanoo godhuun booda saniin deebi'eeti ganaman goonaa aga sa'aatii 2 saniin booda deebi'eeti aga sa'aatii 10 turre saniin booda deebi'ee shaakala godha. Shaakala godheen booda bakka deebi'ee shaaworii seenaa saniin booda boqonnaa fudhata saniin booda ijoollee iddoo waan baaneef iddoo hangawuu qabna nuun jennu gorsaa gizee sana Hajjiin. Amala baddaa hin qabu. Amala kinoo xiqqii bicha san qaba bakka looluu kan xiqqoo ishiin qaba san malee Hajjii wanta biraa hin qabu. Biyya keenya kan akka Faaxumaa Roobaa kunneen ijoollee yeroo san isa wajjin fiigan keessaa muraasa garuu garee dhiiraatiin yeroo sanitti atileetiin cimaan Hajji Bulbulaati jechuun nan danda'a. Baay'ee atileetii cimaadha. Biyya keessatti illee addunyaa irratti illee qabxii guddaa atileetii galmeessee Hajjiin fiigicha keessa naanneen
fageenyaan atileetota wajjin dorgoman atileetii kutee biraa galuudha. Kanaafuu fiigichi isaa biyya keessatti cross country guyyaa tokko gizee inni fiigu argee jira. Atileetota wajjin wal dorgoman hunda fageenyatti gateetiin sadarkaa tokkoffaa ta'ee xumuruu isaa ija kootiin argee jira. Addunyaa irrattis atileeta maqaa guddaa qabu, maqaa dandeettii guddaas qabu. Atileetonni immoo addunyaan sodaattu keessa atileetota biyya kanaa keessa Hajjiin isa nama tokko jechuun ni danda'ama. Hajjiin immoo wal dorgommii hundarrattuu hirmaatee nama bu'aa guddaa galmeessaa ture jechuun ni danda'a. Biyya alaa deemee waggaa dorgomee moo'ee waggaa dhufu baay'ee itti gammadaa turre. Baay'ee akka daa'imaa taanee utaalaa turre. Namni baay'ee wuxxeetii yookaan qabxii kiyya kana ilaaleetiin jedhu ijoolleen baay'een akka dandeettii guddaa qabullee hin dubbataniitiin jedhanii miilli isaallee namaan qabamu. Hajji miila isaa qabataniitiin deemuu hin danda'an akka maashiniititti luka daddafeetii waan jedhuufi luka isaa qabataniitiin deemuu hin danda'anii jedhanii baay'isaniiti namni tokko jechuun atileetiin tokko hin beekanii qabxii kiyyaallee hin beekanii wal beennasi finishingii yookaan gizee fixiinsa irratti geenyeetiin jenni zuuriin tokko yookaan marsaan tokko hafeetiin jedhu gizee san ba'anii bakka eeggadheetumaan akka hundaatitti gizee san baheetii yoo jedhe namni tokko san akka fooyyatti harka hin ba'ullee deebiitii nan dursanillee jechuudha. Hajjiin maali? Nama xiiqanyaadha. Nama dhugaa rabbiiti gara kutannoodhaan nama itti deemu. Kutannoodhaan deemee nama ce'ee deemuu danda'u. Maaliif har'a carraan ta'ee dubatti hafe malee Hajjiin nama xiiqanyaadha. Gizee fiigiyyuu durre gizee amma istaadootti finnu ciqilee dha'ee istaadoo keessaa nu baasa gizee Hajjiin akka foo'atu hin barbaaduu fi akka mo'atu barbaada bakka. Amala akkanaa qaba Hajjiin. Bakka akka ispoortii yoo fixeetiin yookaan ispoortii irraa yoo boqonnaa argadheetiin jedhi ka paarkii tokko deemsaaf deebi'iitii immoo bakka namoonni baay'een jiranii ispoortanyoonni deebi'iitii immoo bakka kunoo mannaafasha akka hundaatitti jiru achillee dhaqeetiin raftii yookaan boqonnaa fudheetiin jedha jechuudha. Yeroo sana akkuma beekamutti biyyaaf alaabaadhaaf fiddaa, biyyaadhaaf fiddaa, wanta takka wanti si qarqaramu hin jiru. Mindaanis waan xinnoodha. Hidhannoon waggaa tokkotti yookiin kophee takkaaf tuuta takka kan sii kennamu haalli mijaan hin jiru, wal dorgommiinis baay'een hin jiru. Deebiitii immoo manaajarrus yeroo san akka biyya keessatti galee amma atileetota xinnoo ol kakka'anis hin ergu amma. Yeroo san toop kilaasii illee taate yeroo hin ergamnetu jira. Waggaa tokkotti yookiin wal dorgommii tokko argatta yookiin lama argatta yookiin sanuun argattu waan kana ta'eef yeroo faayidiin hin jirretti ummataaf jedhee Hajjiin nama aarsaa guddaa kafale jechuu ni danda'a. Fiigicha gabaabarraa gara fiigicha dheeraa dhufuuf maaraatoonii fiiguuf yeroo sanitti leenjisoonni yeroo san jiran akka inni fiigicha dheeraan fiinne kan yaadadhu jakootiin kan arge maaraatoonii Abbabee Biqilaa fiiguuf uffatallee jijjiiratee atileetota keessa seeneetiin yoo ka'uu gaane dhaqaniitiin leenjisoonni warra poolisota wajjin akka inni fiinne qabanii keessaa baasanii yeroo sanirraa calqabeetiin Hajjiin baay'ee hamileen isaallee baay'ee dhaamee fiigichallee baay'inaan itti fufuu hin dandeenye. Qixaatiin narra ga'eetiin jedhee isaan boodatti mooraalillee na harkaa badiitiin jedhee wanta tokko achirraa akka jamarreetiin jedhee na harkaa tabalaasha'e. Waggaa lamaan boodatti deebi'eetiin ispoortii keessatti deebi'eetiin tawdaaddareeti ammallee injifadheetiin jedhee ittillee fufeetiin jedhee gara waggaa lamaa deebi'eetiin itti hirmaadheetiin injifadheetiin amma kan goolaa sanillee haga qixaatiin kun narra ga'eeti yookaan achi deebi'eetiin injifadheetiin jedhe jechuudha. Ani Hajjiin fiigaa isa cimaa fi haga biyya alaatitti biyyoota baay'ee irratti fiigaatii fi kan maqaan isaa ka'e waan tureef hanga yeroo bara kana 2016 ji'a torbaffaa keessaan Hajjii naannoo dhaloota isaa naannuma kiyya dhaloonni isaatis naannoo Boqojiitti galee naannoo san keessa jiraachuu isaatitti yeroo gabaabaa keessatti dhaga'e
gaafa hajjiin biyya kana jiraachuu dhaga'u nan gammadis nan gaddesi mee lubbuudhaan jira jedhee hajjii nan barbaade fira kiyya tokkotti nan hime iddoo dhaloota isaa dhaqanii hajjii hin barbaadanii anaa fi hajjii walitti hin fidanii gaafa anaa fi hajjii walitti fidanii jennu baay'ee tokko nan gadde. Maddi galii ispoortii dhiiseetiin jedhee wanna baay'ee madda galii illee baay'ee argadhee yookaaniif gara mootummaatii illee akka xura taatitti yookaaniif akka askoolamaatitti illee wanti argadheetiin jedhe illee hin jiru. Akka gizee tokko waan horii horsiisuu illee jammareetiin jedhee horii sanirraa xiqqoo madda galii isaan fayyadamaatiin tureetiin jedhee inni illee deebi'ee baay'iseetiin nama deemsisu waan horii sanillee baay'iseetiin itti dhiibee yookaaniif itti hordofeetiin baay'iseetiin hin turre irraa sunis gizee baay'eetti irraa dhaabee akka nigdii illeetti jammareetiin jedhee sanis limdii sanis baay'iseetiin waan hin qabneef baay'ee ittiin tureetiin hin jenne jechuudha. Kan hunda baay'ee waan madda galii irraa argadhe illee hin qabu jechuudha. Amma hawaasnis akkasitti asii hawaasnis of danda'ee hubatee akkasitti waan isaan gargaaraa jiru hin qabanii garuu amma baay'ee miidhamaniiru dadhabaniiru. Mootummaan kallattii kana hubatee odoo gargaarsa godhee fi warra kaleecha biyyattii maqaa biyyattii dhoofsisaa ture kanaaf odoo gargaarsa godhanii baay'ee itti gammanna ittis gammachuu qabna. Dadhabbiin kalee isaan xaaran sun har'a odoo maatiin isaanii baratee isaanillee itti boqotanii hawwii keenya. Atileetiin tokko tokko fakkeenyaaf akka Daraartuu Tulluu akka Geexinash Waamii deebi'iiti wanna tokko tokko fayyaalleef illee akka mana wal'aansaatitti na fudhatteetiin gizee lama baay'ee yaalii yookaanii fi yaala san akka argadheetiin jedhu na gooteetiin turte Daraartuu. Nama akkanatti godina isaa bakka bu'e aanaa isaa bakka bu'ee dorgommii bakka guddaa ga'e kana gargaarsi isa barbaachisa. Namoonni akkanaa kun yaadatamuu qabani. Beekamtiin kennamuufii qaba. Amma maal gochuun qaba kanan jedhuun ofiinis nan mari'adhe isaanis nan mari'adhe sa'aatii sanirraan kan ka'e yaa'u hajjii hagammaatitti nan hordofaa waan adda addaatiinis nan gaafadha. Gara mootummaatiinis wanni hajjiidhaan yaaddame haga tokko hin jira. Innis san deemee harkaan gaachuu hin dandeenye dhukkubsataadhas waan ta'eef nama isa cinaa dhaabatus hin qabu. Sadarkaa kanarraan kan ka'edha amma sadarkaa haala amma irra jiru kana isin argitan kanarratti kan jiruun innaa hajjiin yaa'u sadarkaan irra jiru garuu akka biyyaaf fiigaa turetti akka biyyaaf dadhabaa turetti dammoo sadarkaan inni dammoo jireenyi isaa irra jiru dammoo baay'ee gadi aana. Amma yeroo kana baay'ee dadhabanii jiru. Nama gargaaruullee baay'een qabanii biraan qabanii haadha manaatii fi mucaa durbaa takkaaf akkana mucaa tokko hin qabu. Nama gargaaruun qaban dadhabanii jiru. Baay'ee olii gadiis deemanii waa tokko hojjechuu hin dandeenye hojjetanii waa argachuus hin dandeenye hurmii wajjiniin amma baay'ee kubbiis hin qabu. Bakka amma jiru kanarratti odoo wanni tokko hojjetamee fi haalli mijaa'ee odoo wanni tokko godhamee fi baay'ee hunda keenyaafuu gaariidha. Ispoorteessonni baay'een kufanii abaluu biyyattii kana bakka bu'ee akkana godhaa ture jechuu erga du'ee booda homaan fayyadu. Yeroo lubbuudhaan jiraatu kana gargaaruun barbaachisaadha. Gargaarsi akkanaa gama keessaanillee waan tokko qindaa'ee odoo akkas ta'e baay'ee gaariidha kan jedhu yaadan qaba. Akkuma walii galteetitti Haajii Bulbulaa qofa odoo hin taane atileetonni biyya keenyaaf alaabaa biyya kanaa addunyaa irratti ol kaasan yeroo isaaniititti atileetota gugurdaan yeroo ammaa kana namni yaadatu hin jiru. Hundi isaaniitu rakkina guddaa kana hin jenne keessa jiranii. Kanaafuu haalli siistamiin biyya keenyaa baay'ee rakkisaadha. Maaliif namni tokko seenaa guddaa hojjeteetiin jedhe santarraaniin namni humni dadhabaa dullumtiin dhufaa seenaan hundi dagataatuma deema jechaadha. Wanni akkanaa kun atileetota keenya kan duraan taran dhiifnee kan dhufaniifillee haalli isaa baay'ee bareeda waan hin taaneef haaluma siistamii biyyaatitti haalli kun odootti yaadamee baay'ee natti tola. Dhugumatti
nuuf fafaa nuuf immoo qaaliidha. Hajjiin yeroo ammaa kana keessa maaliif akka jiru hin beekna. Baadiyyaatti galee qotee bulaa keessa jira, mana citaa keessa jira, nama seenaa akkana hojjete kana hundi kunuunsu nurra jira. Nu keessattuu maatiin atileetiksiidha. Hajji warri naannoo sanii dhalanne qofa odoo hin taane kan biraatis har'a hajji qarqaaruun nurra jira. Akka carraa ta'e bulchiinsi magaalaa Haasallaadha. Gaafannee fi lafa mana jireenyaa hin kennanaaf ka'e waadaa nu galanii jiranii yeroo gabaabaa keessattis innis immoo akka raawwatamu abdii guddaa qabna. Carruma kanallee bulchiinsa magaalaa Haasallaa baay'ee galateeffachuu barbaanna. Nus gara keenya wanna nurraa eeggamu hajjiidha yoo bulchiinsi magaalaadha lafa kan kennuuf ta'e nummuyyuu mana isaa mana ijaaruudhaaf waadaa hin galla.